Mariin biyyaalessaa rakkoolee akka biyyaatti mudatan mariin akka eekaman taasisuun dhaloota egereef carraa guddaa kan fidu ta'uu kutaaleen hawaasaa garaagaraa himan. Alamuu Balaay dabalata qaba. Rakkoon nageenyaa Itoophiyaa keessatti naannolee garaagaraatti mudateen miidhaa namoomaa fi qabeenya guddaa dhaqqabsiiseera. Biyyattiin dhimdeewwan siyaasaa rakkoolee tokkummaa biyyaa irratti gufuu ta'anii fi garaagarummaawwan yaada harkifataa dhufan fala akka argatan taasisuuf marii biyyaalessaa adeemsisaa jirti. Mari'atanii rakkoolee jiran hiikuun mallattoo guddummaa fi qaroominaati. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaan gaggeessaa jirtu dhaloota eegareef carraa gaarii kan fidu ta'uu kutaaleen hawaasaa garaagaraa dubbataniiru. Carraan dhaloonni fuulduraa waan kanarraa qabu rakkoon jiru cuunfamee kenname godhame. Namni ani biyya tanarratti jiraatu barbaadaa biyyi Itoophiyaa tun tiyyaa. Ani dhaloota Itoophiyaati ganaa biyyi tun nageenya ishii na eeggata jedhu mootummaan amma jiru kun waan godhee mirga namaa kana eeguudhaaf hanga dagaatti hanga gandaatti gadi buusee oofe kanarraa fakkii fudhatee murtoo manni marii biyyoolessaa itti murteessu kana kiyya jedhee fudhatee dhalasaatti akka dabarsu godhuun dhaloota amma dhufu kana hundarraa hin eegamu. Carraa guddaadha kan fidu. Tokkoffaa akka biyyaatti Itoophiyaan biyya taatee galtee marii kana yeroo jalqabaatiif kan argatte. Kanaafuu haala amma jiru kanaas jijjiiree dhaloota boruutiif ammoo dhaloonni boruu tokkummaan Itoophiyaan adda wal babbaasee wal nyaatu wanta adda addaarraa dhaloota boruutiif bilisa tahee biyyattii tana biyya guddattee fi biyya dinagdeen guddattee fi biyya tokkummaan ijaaramte ni taati jeeti abdii kanan qabu mariin kana barbaachisummaasa. Carraa ijoolleen teenya egaa abbootiin kana bu'uureessanii kanaan walitti qabanii akkana wal mari'atanii nagaa sambuusanii biyya caaltu tana fuulduratti yoo tarkaanfachiisan ijoolleen keenya yeroo dhufan gaanamni du'u malee jannatti hin sheenuuf malee addunyaa irratti jannata keessatti ijoolleen keenya kan of agartuu fi kan gammadduu fi biyyi isaanii kan biyya hunda caaltu taatee ni arganii sanbooda maal jennare wanti jennu jiru gammachuun ala. Mariin eegalamee akka milkaa'uufis qaamni hunduu gahee isarraa eegamuu bahachuu akka qabu himaniiru. Wanni kana gochuudhaaf wanni irraa eegamu itti kennatte kiyya anas si beekaa kiyya haa ta'u jechuu oduu hin taane kan mariin biyyoolessaa kun murteessee natti kenne nan fudhadha kan jedhu hawaasni hundi sammuu ofii kana keessatti qaratuu qabu. Abbootiin amantaa as dhufes namni as dhufe kun hundi jechuu. Kan ammoo dhufu sunus kanan nutti dhufee gizee kanan nu dhufe jedhee darbuu qaba. Wanni kun ammas deemee bara dheeraan dhufu keessattis godhame yoo wanni kun kan turee deemu taate anas ni beekaa oduun taane waliin beeknaan hanga tokko taa'ee ammas dhufee hawaasa kana wanni gammachiisu deemuu qaba jedhee yaadaan. Mootummaarraa fakkeenyaaf marii biyyoolessaa kana haala mijeessee qaamota hedduudha asirratti kan hirmaate qaama hawaasaa adda addaati bakka bu'ee qaamni kun kan dhufe kun hundi gaafiiwwan adda addaa ka'ee jira gaafiiwwan kana cuunfamanii achi keessatti gaafiin deebii argatuu qabu yeroo mootummaan gaafii deebii argatuu qabuuf deebii kenne inni kuni namoonni gaafiin isaan gaafatan deebi'eef tasgabbaahee biyyattii tana tokkummaan wal jaalalaan ijaaruu ni danda'anii kan jedhu. Seerri amma bahe kun yookiin ammoo wanti amma gaafanne kun yeroo nu deebi'e wanta kana anatu baase kiyyaa. Kanaafuu wanta seerri bahe kun kiyyaa. Wanta kana anata kan tasgabbeessuu qabu. Afaan hin dubbachuu osoo hin tahin hawaasarraa kan eegamu gochaan. Waan afaan hin dubbanne kana gochaan hojiirra oolchuudha hawaasarraa kan eegamu jecha. Tasgabbii biyyoota yeroo ammaa kan rakkisee rakkoo nageenyati. Namni nagahaan bahee nagahaan galuu nagahaan bulee nagahaan ka'uudha. Inni guddaan dhukkubbii mataa kan nuti ta'e. Isa kanaaf ammoo tokkoon hawaasaa tokkoon qaama hawaasaa gahee qaba. Gahee isarraa eegamu san bahuudha kan qabu. Halkanii guyyuu irra dalagamuu qaba. Jabaannee irra dalaguu qaba. Wanni amma eegalame kun akka salphaatti baatii takka baatii lama qofa dalagamee dhiisamu osoo hin taane hanga gaafa ijoolleen dhaloonni fuuldura dhufan kun biyya akkasii san keessatti of arganitti dalagaan nuyi irraa sa'a 24 buqannaa malee dalaguu nurraa eegame. Waan kanaaf jabaannee dalaguu waan salaam nagaa waan ta'eef kun immoo ra'asal maal waan lubbuu qabu hundaa waan ta'eef kanaaf
beelee dheebadhe osoo hin jedhin nagoonni biyya kanaa buusuudhaaf hundi keenya qooda irratti yoo fudhanne yoo dalagne ijoolleen keenya gara biyya gammachiisanitti dhufan jedheen abdadha jechuudha. Biyya nagaa irratti kan dhufan.